Himan. Kiiloo hanga dibaatu si beena waan ta'eef aadi. Akka kiiloo meeqarra na geette kiiloo bira maaltu geessama maal taate? Kiiloo haa jiru Waa'ee malee. kiiloo sanirra yoo dabre waa'ee biizinasa akkana oolte samoon akkana taate samoon akkas taate dhimma dhuunfaati. Jechuun ani waan biraatillee si gaafachuuf illee sirriidha guddaa illee hin qabu dhimma illee irraa hin qabu yaanii hin jiraami. Ani bara obboleessa. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Kamati nagaa. Laa jechuun Akkamii Assalaamu jechuun alaikum. Hey, waalaikum salaam. kam nagaami? Fayyaa jirta? Jira wallahi akkamati? Batti. Jira wallahi. Ah, waa qoflaatiin qaba. Maaltu na jira fuula kiyyarra? Eh? Walaa qaba. Waa qoflaatiin qaba. Yee kasongoo yee. Kasongoo yee jechuun fakkeenyaaf abbaa jettu. Waa qoflaa qaba obboleessaa. Hmm? Ha? Waan qoflaa qaba? Diimatti immoo sitti illee hin himne. Diimatti maashaallah aleek wallaahi nama biraa fakkaatu jira. Tadiiminaa tadiime dhaabi walaa qaban. Tadiiminaa jinni jaankaa Mee harka kee wallaahi diimatti harka kee mee akkas qabi akkas akkas. Allah ni caa diimattee haraan anaan diimaa ofiin jira. Mee as qabi isaa maal haasawaa? ol qabi harka kee. Fayyaa qabda? Harka kee ol qabi. Harka ol qabi. Ee gara na gara sa'aatii sana. Fayyaa qabda? Maashaallah. Maashaallah. Tuutu aleek. Alaa qabanyu. Waan tufnaan jettu hin qabu. Waan cufan an cufana tufti ammas takka wal tuffiin hangana daangaa dabar. Laa si si tole jechuu kiyya tuutu aleek jechaan si tole jechuu kiyya. Wanti naa tole hin jiru obboleessa namni laal namni wal jibbe kabajaan jiraachuu qaba si galee. Wanti Maa waa'ee jibbaa maa ummaa isaarra waa'ee jibbaa maal asoo jira maa. laa jechuun tuu jechuun maaf na tuftan namatti tufanii. Tuutu jechaan baga sii tahee waa hundi matte illee tuutu Wanti ijaamtu kabira. tu. So saadaa way lubbuu. Walaa qabañ. Salaam alaikum. Kabajaa qabnaa kee dhufneerra. Nu Okay. keessummeessi. Tuutu jechuun wanta arraba. Saadaa galchuu. Salaam alaikum galchaa waliin taphadhaa kaanillee kana dalagaa deema amma kabaja an amma laal nama walii gafi fiigee waa dalagaa dalagatu amma karaa irraa akkana os gore laal karaa irra dhaabadhee kan argarta Waan na ajaa'ibsiisu. siin Waan na haasa'u. ajaa'ibsiisu. Kootu seen. Waan Kootu seen. gara Kootu seen. Laal laal makiinaa laal. Laal ka daddabru karaarra karaarra dhaabadhee ihtiraama keetiif siin haasaa jira malee dalagaa qaba. Daankaa kalli wal si galee waan isin jedhe Barattee illee akkas. Maa jireenyumatti si harkaa badee bara gaanaa wal lolte kana. Beeka homaa haasoftu si harkaa badee. Laa hin beekaan. Walaa jireenya waan harkaa badee qabu bareedaa kiyyaan. Warabbi. Dhiisme. Maa maa maali ii maaltu fide? Wallaahi waan harkaa badee hin qabu warabbal kaab. Akkanumaa mee dhiis. Ani narraa mul'ataara akkana yoo achi silaa. Mee deem bareedaa kiyyaa. Beektu beekta malee siree fuulan jette Oromoon. Walaa qaban. Dhiifama ishee bayi miira san keessa. Walaa qaban. Baya bayi bayi okay bayi. Okay. Jiruun tante jireenyi kan kee dansaadha badhaadha. Maa si eegaa jirraa bar Dubaay dhuftee akkam jaan afaan biyya Arsii. Wallahi irraanfadha. Afaan Arsillee baradhee jiran jettu. Bar mucaan haasa'u ma hunda si harkaa fuudhee bar eenyu bada maqaan isaa qabriin isaa haa fuutu. Wal kabajaa namaa sin tuqin waa'ee namaa na sayin ati nan beektu malee nuti duraanis laalamma anaaf fedhii asuu jira saa walalaa dhaabi Ani waa'ee waa'ee mucaa haasa'u hin jira. Waa'ee Dhageessaa? siyaasaan jiru. Waa'ee namaa dhaabi. Waa'ee isaa waa'ee jinni isaan kaa dhaabi. Ani laa zaa waa'ee namaa osoo illee hin qabu. Ani Seegalee. waa anillee naasoo wanni waa'een isaa natti hin toluuf waan isaa badaa dubbataa jira. Ani waa anaan wanni wal geessu hin jiru. Ani mirga qaba na fakkaata dubbachuu. Kiyyaa mataa Agarre qooxaa. bareedaa kiyya. Kiiloo hangam takka baataa hangam takka kiiloo baataa si agarree jira bareedaa kiyya waan ta'eef laa khalaas. Haaqila namaa bilisa namaa bilisa namaa takkuma itti himan si galee gabra namaatitti taraa dhibba himan malee bilisa namaa takkuma itti himan. Gin gabra namaa Ka nama tahee gabra fakkaatu immoo dhibbatti himan. Bilisa namaa takka itti himan. Kiiloo hanga dibaatu si beekna waan ta'eef aadi. Akka kiiloo meeqa irra na geette kiiloo bira maaltu geessa amma maal taate? Kiiloo haa jiru Waa'ee malee kiiloo inni waan inni itti mizaanee waan inni itti wanta godhe anaatu beeka waan ta'eef Meeqa aannan ba'ee kiiloo ayaa meeqa ba'ee kiiloo maal ta'e? akkas waan ta'eef waa'ee namaa dhiisi seeraan haasawatu haasa'i. Kiiloo meeqa ba'ee kiiloo meeqa ta'e? Walaa qaba inni. Hin mizaanneeti. Ha? Hin Hin mizaanne. mizaanne kiiloo meeqa? Hin Maa mizaanne. maa. Mizaanni hin jiru safara kee. Deemu jiran taan dhibba jetti soddomii shan jetti. Ha? Saadaa kiiloo meeqa ba'e lubbu? Saadaan tiyya saadaa tiyya nama nama. Saada mwah. Ayyee. Ani kiiloo Akkas waan kiiloo kiyya ta'eef hin beeku. nuti waan waan dhibbarraa dhibbatti si beeynuuf waan beeynuuf waa hunda waan keessa beeynuuf bilisa namaa tarma takkatti dubbatan malee bacarraash. Si galee nagee maarree maarree laal dubbii guddattee fi harree irratti fe'an jette Oromoon si galee. Amma na arrabsuuf dhufte moo waan amma na arrabsuuf dhufte moo amma waan biraatiif dhufte ati? Kun Walaa arrabaa miti qabeenyu. jechuun arrabaa miti yaanii Na arrabsuuf dhufte moo amma wal arrabsuuf dhufne moo amma waan biraatiif amma? Na arrabsuuf amma macarrashaan kee kana amma macarrashaan 90 fatiin kiiloogiraam. Fayyaa qaba mucaa. Homaa miti dhis walaa. Dhis homaa miti wanni fayyaa qabaa wayiitu jettu hin jiru. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Maali maaliif isin jedhe beektaa? Salaam alaikum. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Halas. Xaabiyaan irraa qayyar. Fati. Xaabiyaan irraa qayyar. Okay, siraa qayyara. Yaani Bakka cuf. laal dubbii dubbii dubbiin abbaa firiidha jaan afaaniin nama dhorkan. Yaani waan biraatiif hin jenne siis hin arrabsin. Yaani maal irraan jee beektaa? Dubbii guddatteef harra irratti hin fe'anii jechuun kiyya baqa hedduu dubbachuurra waan takka dubbachuu dubbattee waan siis fayyadu waan naas fayyadu waan sabaas fayyadu si galee waan jireenya kan kee fuulduraaf duduubaaf illee fayyadu dubbattee usuurra jira malee hedduu dubbatteef xiqimii hin qabu si galee akkasii akkas akkas maal akkan na laalte maal maal sila maal ta'e Walaa qaban. Walaa qaban. Osoo nama bira taa'anii waa bira laaluun turtiidha si galee bareeda. Si dhaga'ama sagaleen kiyya. Salaam alaikum. Hin dubbattu? Obboleessa. Kan ooftu. Saada keessaa na'ii keessaa lubbuu. Hey! Turraa dhaamsi. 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 Booda dhaggeeffattaa dhaamsi. Miira keessa gala. Dhiifama. Adiidha rakkoon qabu. Dhiifama dhiifama. Dhiifama. Miira keessa seeneeti. Garuu ani yoomumaa si biratti kabajamee jiruu kiyya keessatti jiraadhaan footoo si fakkaadde immoo immoo ashaangulliitti wayiiti an. Dhiifama miira keessa galeetti dhiifama. Maaltu miira keessa si galche miira kan kee keessaan fixatteen dhuftu ta miira keessa galtee fochi. Astaghfirullah wayii hin jiru. Salaam alaikum. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Am nagaa. Fayyaa jirtu. Qoodame atu qoodame. Maa booya uummanni maa booya? Mardoo isinitti haa fuudhanii konfii lamoo teessanii. Bukoo uummata bukeessaa hafarsoo. Hafarsaa isin bara hafarsoo hafarsa. Na al'awu girgir. Nuti istaayiliidhaan ibsanna waan maraa laal istaayiliidhaan miira istaayilii qabuun waan wayii waan wayii muudiidhaan nu gala amma waan waan keessa keenya jiru muuziqaan amma qaba'eef waan wayii ibsatu kana yoo xaabiyaa sirrii oofaan jiru anaan alaaqalu jiru akka malee Waan kalaqalteen qabduuti bareedaa seeraan haasa'e. Sirrii oofaan jiru anuma of argee bara. Warri boonii tama jedha. Abootaniif martoo wayii isin hin yaamanne nuti. Akkam uummanni nama Laal argu. dhifamaa wajjin seeraan haasa'e. Takka faratti seeraan. Dhiifama naa godha. Miira keessa galeetti dhiifama. Takka faratti seeraan haasa'e. Lammaffaa irratti yoo barbaadde yoo si feesise yoo si barbaachise nama miira keessa galteef sanii keessaan itti ibsadhu bootiin iddoon tun iddoo Okay, laa laa rakkoon qabu as jala jirti ture. Beektaa duratti hin arge yoo ta'e yoo as jala jiraatte jedheeti beektaa. Okay, jiraachuun isiitilleen yaanii hin jira. Eh? Jiraachuun hin oolamu. Jiraatullee ani siitu beeka waan ta'eef yaanii Eh, anillee egaa amma muuziqaan kun qaba'ee fi waan akkanaa waa walii ibsuudha dubbachuun irrallee nama galuuf hin gala beektaa? Nama galuuf nama barumsa qabu hin gala. Sanumaaf haala saniin onni ibsaafii jira malee jechuun badii hin yaanii qabu. keessaan hin jiraame keessumaan laalsii galee keessumaan. Maa jechaa sirbi tokko kaba'ee fi filiksiidha. Filiksii jechaan immoo nama haala saniin hin galleef haala sirbaatiin gootee akka ibsituuf ibsii galee. Wanti akka zaamuun jiru bareedaa kiyya sirbi sirba walii ibsu walii ibsu. No, ati akka nama barateetti yoo deemte. Barnootaa fi kana wanti waliif fidan jiru akkasiin jedhaa yaanii hin jira. Adiidha rakkoon qabu. Nama sarbanne. Gazoongoo yee. Uummanni mee namni kun hundi fooloo godhaafi lubbuyyee namni 1500 qaaqa feetan. Fooloo godhaafi achi deemaati akkuma jiruun hundi keessan gizee takka. Fooloo godhaani. Taap taabii godhaafi koppi linkii godhaafi guddisaafi jajjabeessaa. Salaam aleekum. Oy oy. Walaa kabajnu. Fooloo san faana gochise mee mana kana fooloo godhaa jee. Fooloo godhaani fooloo godhaani. Kana ooftam. Afarsu. Fooloo godhaani. Ani jechuun isama. Suudaa welcome to siin jenne Maal haqaan dubbachuu barbaadde? nuti waan dubbachuu barbaanne akkasiin jedha. Buyyeen nurratti hin gungumin kaa aa aa wanti hin jedhin ana of Hin gungumne bar. ማረ ሴራና ሳይካ ምንድን ነው እሱ? ችግር አለ እንዴ? ችግር አለ? የለም ችግር በል ምንድን ነው ታዲያ እንዲህ ቢዚ መሆን? ቢዚ አይደለም። ቢዚ ሆነሻል እንጂ ምንድን ነው ቢዚ አይደለም ማለት አ Akkasii akkam በአማርኛ በአማርኛ አውሪ። busy ሆነሻል እኮ በጣም። ኤ መተከ ዋን አማራ እንጅሩ አለ ሁኔታ Takkaffaa irratti maal beektaa? Kana oofta Ma maal taate maaliin ta'e? Maal beekan?